Gaa'is har'a gudii wayii isinitti hima. Gudii Itoophiyaa keessaan isinitti hima gaa'is. Kichinii keessan jira. Nagaan dagannee nagaan araarri Waaqayyoo bakka jirtan maratti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu kabajamtoota koo ani nagaa kudhaa galanni Waaqayyoof haa ta'u. Har'a gudii wayii isinitti hima jechuudha. Egaa kichinii keessan jira. Gudiin sun maalinni yoo jettani wanna kana namni hin beekne hin jirtan jechuudha. Wanna kana namni hin beekne hin jirtani. Indoomiidha jechuudha. Itoophiyaa keessatti indoomeen kan nyaatu jechuudha. Daa'ima jechuudha. Daa'ima bitu namni jabaan hin qammasu jechuudha. Afaan hin qammasu namni jabaani. Itoophiyaa keessatti immoo waan maraajii argituun isiniin jedha daawwattoota kiyyaa. Yoo ijoolleedhaa bitanii akkamitti akka Itoophiyaa keessatti hojjetamus ijoolleedhaan immoo isinitti hima. Indoomee kana bishaan ho'aa keessa kaa'u soosii qaba jechuudha. Keessaa qimamii qaba. Qimamii isaa gubbaadhaan itti naqu akkasitti ijoolleetti fuudhanii kennu. Ijoollee appitaayitii ijoollee gixxum godhee cufu jechuudha Itoophiyaa keessatti. Yoo qoosaan qoosaadha. Dhugaan isiniin jechaa jira. Kan ammaa qoosaallee miti. Akkuma qoosatti kolfaa isinitti hime malee. Ani yeroo baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf indoomee kana indoomee jedhii chipsii jedhii wanni biyya Arabaatti lubbuu na qabee gara Itoophiyaatti na deebisee isaan kana lamaan jechuudha. Chipsii dinnicha yookiin bataatasa jedhamu akkasuma indoomii kana jechuudha. Indoomii kana immoo akkamitti nyaatti booniin akkamitti jaallatti jechuun keessa waan oolu miti. As gubbaa irratti shunkurtii argitanii jirtu. Asitti yaada indoomii isinitti agarsiise. Yeroo darbe immoo tomaatoo jechuudha. Tomaatoo qopheessaa jira. Maal jedhama? Akka biyya Arabaatti maal jedhama gaa timaatimii irraa kanan qopheesse suni ijoollee. Afaan beerotiin ribbi jedhama. Ribbi jechuun akka barbareetti kan itti fayyadaman sana. Ani immoo yeroo darbee kun haala kana fakkaatuun qopheessee firiijii keessa kaawwadheen jira jechuudha. Achumaa fuudhee fayyadamuudhaaf jechuudha. Barbarees qaba. Barbaree biratti immoo wanni kun baay'ee barbaachisaadha. Isa qopheeffadheen jira. Isaan fayyadama jechuudha. Shunkurtii isaa nan fayyadama. Egaa indoomee kana akkamittiin hojjedha kan jedhu na wajjin tura. Asitti bishaan dafee jira. Bishaan dafaa kana keessa indoomee buusa. Indoomee keenya bakka lamatti cabsineeti itti naqannee jirra. Akkasumatti yoo keessa godhe garuu hin dheerata kanaafini. Egaa daawwattoota keenya soosii yookiin qimameen indoomee keessaa bahe kana indoomee yeroo bilchaatee xumuree bishaan isaa keessaan gad naqanii keessaa gad naqeen dhiqaa. Namoonni baay'een distiiuma keessatti bishaan xiqqoo indoomeen innaa fixatee distiiuma keessatti qimamee kanatti firfirsanii nyaatu inni appitaayitii isin cufa. Sirrii miti indoomee yeroo hojjettan dhiqaa bishaan isaa keessaa gad naqaa. Deebi'aatii qolla'aati nyaadhaa yoo ijoollee ta'e immoo jechuudha. Indoomee sana dhiqxanii qulqulleessanii xiqqoo abiddatti deebistaniitu mimmixa isaa hin ta'in qimamii isaa qofa ittaatu yoo ijoollee ta'e akkasitti yoo hojjettan nyaata daa'imaa qofa miti namni jabaan illee fayyadamuu hin danda'an isiniin jedha haala bareedaadhaan hojjedhaa nyaadhaa. Wanni kan ijoollee irratti barreeffamee hin jiru jechuudha. Ofumaa fi falasamni inni kuni ofumaa fi malee nyaata kanarratti qola isaa irratti mee jedheera nyaata daa'imaa fi nama jabaa jedhee adda kan qoodee hin jiru namoota adda qoodeen isiniin jedha. Egaa na wajjin tura. Nyaata xiqqoollee haa taatu haala gaariidhaan bareechinee hojjennee yoo fayyadamne appitaayitiin keenya nyaata sana deddeebinee akka nyaannuuf nu ajaja. Yoo akkas hin taane nyaata sanarraa baay'ee fagaanne jechuudha. Indoomee kana dhugaa dubbachuudhaaf onlaayinii irratti illee namoonni akka fayyadaman baay'een ilaalaa ture. Garuu haalli isaan ittiin fayyadaman sun baay'ee naaf hin ta'u. Egaa akkuma isiniin jedhe bishaan kana ani ittiin baay'ise jechuudha. Maaliif gadi naqa? Isaan garuu bishaanuma kana xoxachiisaniitu qimamii asumatti itti naqanii akkasitti nyaatu jechuudha. Wanna timaatimii, wanna shunkurtii, wanna waan ta'e itti naqan. Ani garuu akkasitti naaf hin eeyyamu keessi kiyya jechuudha. Baay'ee na cufas. Egaa daawwattoota keenya xumureera indoomiin keenya kana fakkaata. Baay'ee namatti tola dhugaa rabbii. Hedduu namatti tola kana fakkaata. Egaa dhiyeessan jira. Bilisummaan illee jira. Bilisummaa wajjin fayyadamna. Yoo barbaannis ambaashaadhaan fayyadamuu hin dandeenya. Indoomee qofaas fayyadamuu hin dandeenya. Kottaa waliin haa nyaannu isiniin jedha. Jalqaba bilisummaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya kottaa nyaanna. Nyaata ajaa'ibaati indoomiin. Meeqa masii ilaalee nyaanni mi'aamoo akkamitti? Baay'ee mi'aa. Namatti tola. Indoomee nyaata mi'aawaa jedha. Indoomeen nyaata daa'immaniitti beeku gaa jalqaba irratti dubbadheera. Nyaata daa'immanii qofa miti. Namoonni gurguddoon akka keenyas fayyadamaan isiniin jedha. Kun haala kana fakkaatuun fayyadamaa jirra. Barbaadduudhaaf hin mijatu. Daawwattoota keenyas illee kottaa nyaanna. Ambaashaalee qabna kan manatti hojjetame. Ambaashaa manatti tolfame jechuudha. Keessumaa gaarii mi'aa nyaanna hojjette Indoomeen nyaata kun mi'aa. nyaata mi'aa nyaata baay'ee namatti toltudha. Ani biyya Arabaatti ishee lubbuu koo qabee ishee fi chipsii dinnichaa isiniin jedhedha. Kanaaf akkana jaallattaa? Maaltu indoomee koorraa adda na baasa? Kun akkanatti nyaatanii jaarsaaf jaartiin akkanatti yoo wal qallaban malee hin ta'usi. Mee kootta Ambaashaadhaan nyaachuun danda'ama miti? filannoo abbaa ambaashaadhaan nyaachuu Nyaat. egaa indoomiin kun bakka lamatti cabsee na feere otoo akkuma ishii sana keessaa baasee misii keessa kaa'ee baay'ee dheerata. Kanaaf akkanatti akka wal bushuudhaan akka salphaatti cabsee hojjedhe jechuudha. Nama dhibu. Egaa daawwattoota keenya baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabajnaa
Viidiyoo keenya laayikii godhan jajjabeessaa. Yeroo hundumaa bunas wanna nuti nyaannu hundumaa qottan wajjin nyaadha. Namoonni ambaashaa jaalatan illee ambaashaa kottaa ambaashaa isin jira. Waan dhibe tokko jiru miti. Waan dhabe tokko jiru miti. Wanti dhabame tokko illee. Kottaa. Galatoomaa. Ciao.